Ijoollee torban kana ammoo seenaa goota Oromoo jaalatamaa fi kabajamaa gabrummaa iddaan buqqifna dadhabnu ilmaan itti guddifnaa jechuu isaatiin goota beekamu qabsoo gootota Baalee kan jalqabsiisan dursaa qabsaa'ota Oromoo kan gootummaan isaa daangaa hin qabne kan eenyummaa saba isaaf duubatti hin jenne keessattuu yeroo qabsoon diddaa gabrummaa Baaleetti gaggeeffamee turetu sammuu namaatti dhufa. kan gabrummaaf jilbeeffatee hin beekne kan saba isaatiif lubbuu qaalii hin qusanne goota ija barbadaa jeneraal Waaqoo Guutuu qophii seenaa keenya torbee kanaa taasifannee jirra. Qaamaa fi qalbiin nu duukaa bu'aa isiniin jenna. Ijoollee jeneraal Waaqoo Guutuu eenyu? Maaliif gabrummaa iddaan buqqifnaa dadhabnu ilmaan itti guddifnaa jedhan? Maaliif qabsaa'ota diddaa gabrummaa gootota Baalee hundeessan? Kanaafi kan kana fakkaatan qophii seenaa keenya torbee kanaatiin isin biraan geenyaa ammallee qaamaaf qalbiin nu duukaa bu'a. jeneraal Waaqoo Guutuu bara 1916 abbaa isaa Guutuu Usuu fi haadha isaa Addee Qulloo Alii Hasan irraa godina Baalee aanaa Madda Walaabuu lafa Odaa jedhamtutti dhalate. jeneraal Waaqoon yeroo daa'imummaa isaa irraa jalqabee nama irree qabu, nama xiiqii sabaa fi biyya isaa jaallatu ture. Yeroo ganna 14 gahu miidhaan sirna fiidaalaa uummata irratti raawwatamaa ture dhabamuu akka qabu murteessee qawwee bitatee qabsoo eegale. bara dargaggummaas uummanni sirna duubatti hafaa sirna fiidaalaa yookaan abbaa lafaaf akka harka hin kennine dargaggoota gurmeessuun barsiisaa ture. jeneraal Waaqoo Guutuu yeroo umrii isaa ganna 34 ta'u namoota biraa wajjin dirqamni naanna'u ofii tiksuu itti kenname. Isaanis dantaa uummata Oromoof dursa kennuun hojjechaa turan. bara 1956 sirna fiidaalaa yookaan abbaa lafaa Haayile Sillaaseen durfamu gochaan hin taane hawaasa irratti raawwatamaa ture ofirraa deebisuu fi yookaan qolachuu keessatti gahee guddaa waan bahataniif jeneraal Waaqoo Guutuu uummanni dadhabbii fi qabsoo Waaqoo Guutuu bareechanii waan beekaniif maqaa kabajaa jeneraala jedhu kennaniif. Achiin boodadha jeneraal Waaqoo Guutuu jedhamuun waamamaa akka ture seenaan goota kanaa kan himu. qabsoon gootota Baalees hooggansa jeneraal Waaqootiin bara 1956 eegalee lolli sun maqaa lola Baalee yookaan lola Dhoombiir jedhamuun beekama ture. Dhoombiir jechuun maqaa qawwee yeroo sanatti meeshaa waraana ammayyaa'aa kan turee fi alarraa kan galfatan ture. bara lola Dhoombiir sanatti magaalota gurguddoo malee baadiyaan Baalee to'annoo isaanii jala ture. Haayile Sillaaseen wayita sana duula cimaa ta'e Baaleerratti banee ture. Haayile Sillaaseen bara sanatti lola Somaalee lafa Itoophiyaa fudhachuuf bante malee Oromoon sirna keenya balaaleffatee miti jechaa ture. jeneraal Waaqoon Somaaleetti humna cimsachuun sirna abbaa lafaa ofirraa fi saba isaarraa akkasumas saboota cunqurfamoo biroo irraa fonqolchuuf hojii fakkeenyummaa qabu hojjechaa akka ture seenaan ragaa baha. jeneraal Waaqoon meeshaa waraana gahaa otoo hin qabaatiin diddaan gabrummaa eegalan sirna Haayile Sillaasee miidhee ture. Gochaa sirna fiidaalaa yookaan abbaa lafaa dantaa fi eenyummaa uummata Oromoo cabsuuf hojjechaa turetu jeneraal Waaqoo Guutuus qabsoo afaan qawweetitti dabale. Sirna diddaa gabrummaa hadheeffatanii qabsoo bilisummaaf qabsaa'uuf jeneraal Waaqoo Guutuu maatii isaanii dhiisanii nama 6 waliin qawwee 7 qabatanii gara Dunuunutti diddaa gabrummaatiif bayan. Warri jalqaba isaan waliin bayan Kadiir Waariyoo, Muusaa Dooyaa, Huseen Abdurrahmaan, Huseen Waaqoo, Aadam Jiloo, Roobaa Hindukkaafaa turan. jeneraal Waaqoo Guutuu fi waahillan isaa qabsoo bilisummaaf gochaa turaniin yeroo gabaabaa keessatti waraanni karaa sadihiin Gindhiir, Sidaamoo, Fuula Dalloo fi Bidiree fi kan kana fakkaatanitti finiinee sirna fiidaalatti sodaa guddaa uume. Mootummaan Haayile Sillaasee haalli waraana kanaa to'annaa isaa keessaa bahaa jiraachuu hubachuudhaan gargaarsa meeshaa waraanaa alarraa biyyoota akka Ingiliiz,
Israa'el, Faransaay yookaan Firaans fi kan kana fakkaatan irraa ergifatee xayyaaraa fi loltuu lafarraatiin duula guddaa godhee miidhaa seenaa keessatti takkuu hin dagatamne godaannisa seenaan hin daganne raawwatee darbe. Ijoollee sirni Hayila Sillaasee erga kufee boodas Jeneraal Waaqoo Guutuu akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 1968 yeroo lammaffaaf Somaaliyaatti deebi'uun waraana bifa haaraan ijaaruuf hojjechaa ture. Bara sanatti namoonni 10,000 lakkaa'aman Somaaliyaatti ijaaramuun qawwee hidhatanii gara Itoophiyaa akka seenus taasise. Jeneraal Waaqoon bara bulchiinsa TPLF keessattillee diddaa itti fufan. Jeneraal Waaqoon ganna 14tti qabsoo eegaluun umrii isaanii guutuu qabsoo keessatti fixan jechuun seenaan isaanii ragaa baha. Goota qabsoo bilisummaaf wareegama qaqqaalii kaffalaa turaniin gabrummaa sirnoota dantaa uummata Oromoof hin hojjenneef harka hin kenninu kan jedhan goonni Jeneraal Waaqoo Guutuu gabrummaa iddaan buqqifnaa dadhabnu ilmaan itti guddifnaa jechaa akka turan seenaan goota kanaa ragaa baha. Jeneraal Waaqoo Guutuu goota uummata Oromoo biratti jaalatamaa fi kabajamaa kan wareegame hedduu kaffaluun bara baraan dhaloonni hojii boonsaa isaatiin isa yaadataa jiraatu goota mataa ol qabatee eenyummaa isaatiin boonee bookkisaa jiraate nama jabaa uummanni Oromoo ittiin boonu keessaa tokko ture. Qabsoon bilisummaa Jeneraal Waaqoo Guutuu fi fakkaattonni yookaan gootonni Oromoo garagaraa hojjechaa turaniin aadaa ganamaa abbootii fi haawwan Oromoo irraa dhaalan dhalootaa dhalootatti dabarsuuf wareegama qaqqaalii hedduu kaffalamaa tureera. Ijoollee nama saba ofiitiif hojjete seenaan yoomiyyuu hin dagatu. Jeneraal Waaqoo Guutuu ijoollummaa isaarraa kaasee abbaa isaa Hayyicha Guutuu Usuu fi maanguddoota seenaa Oromoorraa barumsa argateen galaa hidhannoo qabsoo guduunfate. Kanaanis umrii isaa guutuu qabsoo bilisummaa Oromoo irratti dabarse. Bu'aa qabsoo kanaas Oromoo qofa osoo hin ta'in sabootaa fi sablammoota cunqurfamoo Itoophiyaa hundatu dhandhamate. Kanaafuu gootichi Jeneraal Waaqoo Guutuu uummata Oromoo qofa osoo hin taane sabaa fi sablammoota hunda biratti jaalatamummaa guddaa horate. Jeneraal Waaqoo Guutuu guca bilisummaa sabootaati. Yeroo ammaa manneen barnootaa, gamoowwan adda addaa, daandiiwwanii fi adda baabaayin garagaraa biyyattii keessatti maqaa goota kanaan moggaafamanii dhaloonni gootummaa fi sabaaf hojjechuu irraa barachaa jira. Ijoollee qabsoo gootonni Oromoo gabrummaa hadheeffachuun bilisummaa dhandhamachuuf hojii gootummaa dhalootaa dhalootatti ce'u hojjetaniin har'a afaan, aadaa, seenaa fi eenyummaan uummata Oromoo dagaagee hanga'ee yookaan ifee mul'ate. Egaa ijoollee isinillee aadaa, seenaa fi eenyummaa wareegama qaqqaaliin as gahe kana kunuunsaa eeggadhaan dhaamsa qophii seenaa torban kanaaf isiniif qopheessine kanumaan xumurraa. Torban qophii kan birootiin walitti deebinaa. Hangasitti barumsa keessan karooran qo'achaa torban gaarii qabaadhaa. Nagaatti.